باب الوفاء بالعهد بلما guutuudhaafi baaba. وإنجاز الوعد. وإنجاز الوعد بلما gaggeessuu baaba kareebu goonu sun ballama guutuudhaafi baaba. قال الله تعالى. Ol tahaan akka jiru. وأوفوا بالعهد. وأوفوا بالعهد بلما ربي رسولا بلما idduu teeysanii guuta. إن العهد كان مسؤولا. إن العهد namni ballama diigu كان مسؤولا gaafatamaa ta'e. وقال تعالى. Ol tahaan ni jee. وأوفوا بعهد الله. Ballama rabbii guuta. إذا عاهدتم. Obbo rabbii ballama seentan guuta. وقال تعالى. رب العالمين ni jaa. يا أيها الذين آمنوا. Yaa warra keeysaa duubaan tole. أوفوا بالعقود. أوفوا بالعقود ballamawwan guutaa bakkaan gaya. وقال تعالى. Ol tahaan ni jee. يا أيها الذين آمنوا. Yaa warra keeysaa duubaan tole. لم تقولون ما لا تفعلون. Waan ni hun dalayne ballamanii hun guunne maalirraa seentan. كبر مقتا عند الله. كبر مقتا jibbansa guddate aaruu dallansu guddate rabbi biratti. أن تقولوا ما لا تفعلون. Ballamanii hun guunne seenuun ja'a. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. قال. Jee. آية المنافق ثلاث. Alaamaan munaafiqaa sadii. إذا حدث كذب. Haasawu ni kijiba. وإذا وعد أخلف. Ballama godhu ballama diiga. وإذا اؤتمن خان. Amantee waa bira keeysu si gadhee si dhawata. متفق عليه. متفق عليه. زاد في رواية لمسلم. Riwaayaa muslimitti ni de. وإن صام وصلى. وإن صام soommanillee haa sagadu. وزعم أنه مسلم. Ani islaamallee haa ji'u inni munaafiquma. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. قال. Jee. أربع من كن فيه. Waa afur namni keeysa jiru. كان منافقا خالصا. Munaafiqa callaa bichaa tahe ja'a. ومن كانت فيه خصلة. Namni isa keeysatti argamte haalli takka. منهن. منهن afran munaafiqummaarra. كانت فيه خصلة من النفاق. Haalli munaafiqummaa tokko isatti ni jira. حتى يدعها. Hamma takkittii sunuuf irraa dhiisutti. إذا اؤتمن خان. Amantee bira keeysu si gana si dhamata. وإذا حدث كذب. Haasawu ni kijiba. وإذا عاهد غدر. Ballama godhu ni diiga. وإذا خاصم فجر. Obbo waliin muggudan ammoo haqarraa maqa. متفق عليه. متفق عليه. وعن جابر رضي الله عنه قال. Jee. قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin naan jee. لو قد جاء مال البحرين. Edoo horiin bahrayni edoo dhufee قرية باليمن jaan. قد أعطيتك هكذا وهكذا وهكذا. Siifiin kanna siifiin hammaarra hammaarrii sadiin si hammaara. فلم يجئ مال البحرين. Duuba horiin baara lamaaniin dhufne. حتى قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hamma nabiin rabbii duutti hin dhufne. ولما جاء مال البحرين. Horiin bahrayni hogga dhufe. أمر أبو بكر. أمر أبو بكر ni ajaje. فنادى. Lallabe. من كان له عند رسول الله صلى الله عليه وسلم. Namni rasuula biraa qabu. عدة. Namni rasuula bira ballama qabu. أو دين. Takkaahuu qaantaan katti jiru. فليأتنا. فليأتنا haa nu dhufu. فأتيته وقلت له. فأتيته ittiin dhaqaniin je'eeni. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulli rabbi. قال لي كذا وكذا. Akkana akkana naan jee. فحثى لي حصية. Hammaarri takka naa hammaare. فعددتها. Niin lakkaawe. فإذا هي 500. Dirama 500. فقال لي. Naan jee. خذ مثليها. Dachaa siidhaa lamatte fudhadhuu jechu 1500. متفق عليه. متفق عليه. باب الأمر بالمحافظة. Tiifatutti ajajuudhaafi baaba. على ما اعتاده من الخير. Toltuu aadaa godhatee karaa godhate irratti tiifatuudhaafi baaba. قال الله تعالى. Ol tahaan ni ja'a. إن الله لا يغير بقوم. إن الله لا يغير ما بقوم jibu. ما بقوم. Waan ummataaf ta'e rabbiin hin deemsisu. حتى يغيروا. أنفسهم. Hamma ibaadaan takkaahuu xaa'aa takkaahuu adaba lubbuu isaaniitiif ta'e dhiisanitti. وقال تعالى: Ammaas ni je'e: ولا تكونوا Walaa takuunuun tahina التي نقضت غزلها. Akka intaloo takka khariixaa ta jaaniin Makka keessa jirti guraasiidhaa ta diideen tahina. Salaata zuurii dura ni irbiti, zuurii booda immoo diidee daammaceeti jibrii bukkee gooti. من بعد قوة. Eega irbite boodaa tan diidu. أنكاثا. Diiguu ja'a. والأنكاث Ankaasiin جمع نكث. Jami naqsiitiin ja'anii. هو الغزل المنقوض. Guraa diigamaa ta'e. وقال تعالى: Jeemmaas Rabbiin: ولا تكونوا كالذين أوتوا الكتاب Akkan ta'inaa yahudaa nasaaraa kitaaba kanname من قبل dur فطال عليهم الأمد. Isaanii fi nabi isaanii idduu ka zamanni dheeraate فقست قلوبهم. Duuba ka qalbiin isaanii goggoyten ta'ina. وقال تعالى: Rabbi ni ja'a: فما رعوها. Famaa ra'oohaa jechuun famaa ra'oohaa ballama san hin eegganne. حق رعايتها. Honga eeggachuu siidhaan eegganne silaa maali an yu'minuu kamaa aamanuu bi'iisaa jechuudha, an yu'minuu bimuhammadin kamaa aamanuu bi'iisaa jechuudha. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: Jeem. كان لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin naan je amma kitaabaa isin qabdati ummata duraa akkana gaaddisarra keessee teesse kitaaba si bira jiruu isin eeydu maal yaa toohid akki surree akki sun hin ta'uu nama bira jiran kitaaba wajji eegu yookiin gaaddisarra kaa'uun hin taatu haaya. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: Je'e. قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: Rasuuliin naan je: يا عبد الله. Yaa Abdallah bna Abdallah yoo. لا تكن مثل فلان. Akka abaluu abaluun tahin. كان يقوم الليل. Halkan salaata halkanii sagadaa bula. فترك قيام الليل. Salaata halkanii dhiise khayrii aadaa godhattan hin dhiisina. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. باب استحباب طيب الكلام. Dubbii tolchuu dubbii toluudhaafi baaba. وطلاقة الوجه. Fuula walit diriiruudhaafi baaba. عند اللقاء. Hogguu wal qunnaman walit gammadanii fuula walit diriiruudhaafi baaba. قال الله تعالى: Ol tahaan maal ja'a? واخفض جناحك للمؤمنين. Muhammadoo haala kan kee qaqqabi mu'minaa qaqqabi ja'a. Waqfid janaahaka gablaa kee qaqqabi jechuun haala kee qaqqabi mu'mintootaaf haala toli ja'a. Eeydum alaa khafdi janaahika jechuun duraanuu nabiin haala tolaadha ee hammaateetiimi eeydum alaa khafdi janaahika jechuun haala toluu keessan irra dawwami. وقال تعالى: Ammaas ni ja'a: ولو كنت فظا ولو كنت فظا jechuun hamaa haalaa edoo taate غليظ القلب goggogaa qalbiidhaa edoo taate لانفضوا من حولك. Ummanni sirraa yaa'aa bar jechuun عن atumaa haala tola malee. عن عدي بن حاتم رضي الله عنه قال: Jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Rasuuliin ni jee: اتقوا النار. اتقوا النار ibidda sodaadhaa jechuun اجعلوا بينكم وبين النار وقاية من الأعمال الصالحة jechuun dalagaa gaarii hijaara ibiddaa godhadha. ولو بشق تمرة. Cinaa timiraallee maan taane. ومن لم يجد Namni hin arkin ammoo فبكلمة طيبة. Kalimaa gaarii hijaara haa godhatu. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin قال: jeen: والكلمة الطيبة صدقة. Dubbiin gaariin akkuma sadaqaati. متفق عليه. Muttafaqun alayhi. Dubbiin gaariin nama qabbaneessa. وعن ابي ذر رضي الله عنه قال: Jeen. قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: Rasuuliin naan jee: لا تحقرن من المعروف شيئا. Waan shari'aan faarsite irraan xiqqeeffatin waa takka illeen xiqqeeffatin. ولو أن تلقى أخاك. Yadoo obboleessa kee qunnamuullee taate. بوجه طليق. Fuula diriira'aan ja'a. رواه مسلم. Muslimii bar. باب استحباب بيان الكلام. Dubbii addeeysuun ammoo sunnaa godhamuufi baaba. وإيضاحه. Addeeysuu tokkuma jarri lamaan. للمخاطب. Mukhaaxabi namatti dubbatanii jechuudha. وتكريره. Dubbiin maasitti deddeebi'uu ja'a. ليفهم. Akka irraa fahamamuuf ja beekamu. إذا لم يفهم إلا بذلك. Itti deddeebisuun malatti oguu hal hin fahamne ta'e itti deddeebi'anii nama fahamsiisu. عن انس رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم Rasuuliin كان ta'e اذا تكلم بكلمة dubbii takka oggu dubbatuu fedhe. أعادها ثلاثا. Marraa sadiitti deddeebi'a. حتى تفهم عنه. Likay tufhama anhu akka irraa beekamtuu jecha. وإذا أتى على قوم Uummatarra yogga dhufe سلم عليهم. Irra salaammatuu fedhe. سلم عليهم ثلاثا. Marraa sadii irra salaammata. رواه البخاري. بخاري وهذا محمول على ما إذا كان القوم كثيرون جت. وعن عائشة رضي الله عنها قالت جت. كان كلام رسول الله صلى الله عليه وسلم دب النبي لا ته. كلاما فصلا. كلاما فصلا كلام بيانا أديته. يفهم كل من يسمعه. خيس بيخته كل إنما يسدقيوتو جا. سبحان الله. أكسي خنو جا.